Bankin Hoji Gamtaa Oromia erga hundeeffame wagga 17 lakkoofsisee jira. Bankichi yaa'ii abbootii aksiyoonaa waliigalaa 17ffaa magaalaa Adaamaatti geggeesse. Waggoota 17 darbanitti gama hawaas dinagdeen bu'aa hedduu galmeessuu bankichi kan beeksise. Yeroo ammaa kana baay'inni abbootii aksiyoonaa 15,000 ol akka gahee jirus hime. Leecalloon waliigalaa hanga xumura bara 2018tti Bankin Hoji Gamtaa Oromiyaa horate birrii biiliyoona 81 ol gaheera. Baay'inni maamiltoota isaa hanga bara 2018 umura saatti miliyoona 7 ol akka ta'es lagni maamiltoonni kuufatan birrii biiliyoona 71 ol akka ga'es ibsame. Liqii hangammaatti liqeesseen ammoo birrii biiliyoona 54 ol ta'uunis himame. Bara 2018tti sharafa alaa irraa doolaara miliyoona 334 walitti qabus himameera. Dameewwan 30 ta'an tajaajila dhalarraa bilisaa kennaa jiru. Tajaajila kanaan maamiltoota 1,505 horatee jira. Baankichi namoota 1,174 ol ta'aniif carraa hojii uumeera. Aadaa qusannoo qonnaan bulaa cimsuuf hojii hojjeteen lakkoofsa herreega qusannoo qonnaan bulaa addatti qopheessuun qonnaan bulaa 1,137 ol herreega qusannoo akka banatan taasiseera. Baankin Hojii Gamtaa Oromiyaa dinagdee biyyaa utubuu keessatti waggoota darban shoorri inni bahate olaanaadha jedhan pirezidaantiin Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa obbo Dirribee Asfaw. Uumamni keenya baankii qotee bulaati waldaaleedha. Kana duraanis waldaalee guddisuudhaaf isaan dinagdee keessatti akka cimanii deeman gochuun akka waan oomishan gatii gaarii argatan biizinasii akka irraa hojjetan akka carraa hojii uuman gochuu irratti baankichi waggoota darbe keessatti waan guddaa hojjechaa tureera. Kanumarraa kaanee amma xiyyeeffannoo qonnarra jiruu fi qotee bulaarra jiruus kanattis fayyadamuudhaaf karaa biraatiin qotee bulaan yoo qusatu inseentivii adda addaas akka argachaa deemu kophaa isaatiitti gochuudhaan dhala olaanaa gochuu badhaasa qopheessuudhaan waa akka inni qusatu akka waanuma bona oomishee bona gurguree bona waan gaarii nyaatee dhugee ganna immoo gara beelaatitti deemee namni hin taane gatii hin taaneen waan isaa akka irraa fudhanne karaa sababa liqiitiin akka hin goone miidhaan sun akka irra hin geenye qusachuun akka murteessaa ta'e agarsiisuuf dursa kenninee fi uummata keenyaa herreega qotee bulaa jennee banneera. Sharafa alaa hedduu fiduuf xiyyeeffannaan hojjechaa akka jiranis eerani. Carraa argame hundarrattu baankichi xiyyeeffannoo addaa kennuudhaan sharafa alaa guddisuudhaaf hojii karoora qabannee bara kana hojjechaa jirrudha. Amma erga kana mootummaan waamicha godheeto qophii alaa jirus miidiyaa irraa waan tokko tokko dhageenyu tikkeettiin xiyyaara daandii Itoophiyaatis akka baay'ee muramee yoo dhageenyu nusi garee tokko dhaabneerra. Gareen kun kan hoteelarra deemanii namoota kana simatanii ofitti waaman gorsan raawaa fayyadamuu danda'an akka jiru ta'ee teeknoolojiidhaanis ATM'n keenya viizaa kaardii, maastar kaardii, intarnaashinaal kaardii ATM irratti dhufanii maallaqa jijjiirrachuu hin danda'u, poostii irratti jijjiirrachuu hin danda'u, dameelee keenya irratti dhufanii akkaataa itti jijjiirratan san mara qophoofnee irratti hojjechaa jira.